dhaan engadda baatii lama TikTok irraan banne Oromo warri eejatan takka takka barreessa takka takkaan inni isinitti hima takka takkaan haati faatee TikTok irraa baatii lama baddee mon banne takka takka dafaati dafa baatii lama warri aywa Allah inawwir Oromo dafa taata koppilin ka goda wallahi hada faateen akkatin arrabsitu iran arrabsitu ira jalas gankala hada faateen jalfa diloda ibsaada maakii dhataani tabatan turre maakiin ijoollee xiqqishoodha ganaa wal guddatarti miti ibsaani maakii walirraa deemanimi jalfa diloonis ijoolleedhaami gizee laalu cooma guute qaamni si kun cooma qofa akkami fuudhale faamilii isaan eeyyaman warri harargee kun immoo gizee fuudhani warra cooman fuudhan warri qaqallaa kana warra bareeddu kana fuudhan jaalalani beekani ka warri harargee kun jalaaf gubbaan beekaniini haadha faaxeen achiin deemtee maal gootee jalfa diloon naafuudhu jettee sirinjiidhaan eessa turkitti hojjetamu ni beektanii miti jalaa takka amma borcii qannasiisuun dhufeera bar warri beektan takka dhaha ni beektanii miisa borcii keessaa yaasan mana haakimaa galanii isin mana haakimaa galtee of keessaa yaaste haati faaxee wallahi summa wallahi harri jum'aan nagaan olchin achiin haati faaxee maaliif baddi gedha ummanni haati faaxee maaliif guyyaa takka ramadaana keessa waan gurguraami elo waan abiti ebelu waan abiti jetteenaan namni qaanfatee abaayaa faatti bitaa ture shiitii itti bitamaa ture shiitiin itti abaayaan itti geessa jedhee gizeen haadha faaxee bira dhaqu akkana deemti Oromo akkana deemti bakka haadha faaxee maal taate na dhukkubaa bara asiirratti aananiif asiirratti guureen deeme maal taate inde nan gaafattuu gizee dhufte fatiyyee jetti laal asiira wayii jira kan naa ajajame sanan naa ajajame bar jette akkana goobofteeti bar wallahi laazim akkana gooboftee sirgale kasa wayni narrifadhee huqqattee mucattiin namaa huqqattee mucattiin namaa hidhiin irratti goggogee gimaataamiin hin xuloofti jedhu haa dhufee ayimu achiin akkanatti deemti achiin guyyaa takka namni wayii amaara wayiiti haadha faaxeen muhandisinitti argee yet bakka sirinjiidhaan of keessaa guuran borcee laa ilaaha illallaan jedhe ka Oromoon gowwomte kan jedhe guyyaa takka numan baasaan jedhe tishartii keewwattee haati faaxee sinitti dannasaan baane rifeensa gadhiistee yoo yaadattan sargi maaqii samoona sargi maaqii nennennee jettee sinaga dura akkasitti sirbiti haati faaxee noo hin sirbitu coomaa jira ka borciin as garagalee jiraan kamti sirbitee sin agarsiiste haati faaxeen dannasuu eegalte way Facebook irra uccu gootee deemuu eegalte kuniin si mul'ata baqa lixxafa jedhee of keessaa sirinjiidhaan yaasiste takka jedha diyaasbooraa wayii argitee Addis Ababaatti Finfinneetti qabee dirgimmitti godhee haleele ulfaan Kaayiroo dhufte namni shan simatee argitan namni isii dhungatiin ni jira Oromo warri jettan takka dha anatu dhungatame dhiira 99 anatu dhungatame Oromo ragaa naa baha mee takka dha dhungatamteetti warri jettan tunis dirgam qabee hidhiisi tunis dirgam xiqqaa guddaan baala baajaajiin ni dhungata kara deemaan ni dhungata haadha faaxii gimaataa isa sin gimaataa naan jettan argaa jirtanii sagalin shaaworii sin biratti galaa jira baran በጣም ጠረኔ ደስ የሚል አቺን haati faaxee namni shan qabee haleelee dhungatee Hamzaa gudeeduudha mana Mufrooti sireerra gizee baan hin akkisiisa edaasiin ofitti caantee dhufte ulfa Finfinneerra wallahi gizee takka cincimtaa wayu nageenye Mufroo mana Mufrooti ulfa yaasiste kan jedhu nageenye Oromoosin warri nageenye jettan takka dhaha warri nageenye jettan takka dhaha Oromo takka dhahan sirinjani taabtaabii muna godha takka dhaha cimcimtaan nageenye sin haati faaxee ulfa baasiste Hamzaan takka ittiin buune dhungateera Hamzaan garuu hin haleelle atuun haleeliin ulfa siisan boossee maraattee kazzaan mana Mufrooti ulfa sii of keessaa yaaste Hamzaan fuuchuu didee Hamzaan ashitti xabbasee lafattafte hin mokkarti hin didee diyaasbooraa mokkartee haleelamtee Finfinneetti haleelee sin fuudha jedheen abdii kenneef diyaasboorichi
abdi kenneefi ilmoo ticaanee innis karaa Ameerikaa isaatti deebi'e. Diasporaan ticaanee tifeeka obaasee wal haleelaa bulanii quuffatanii achi ulfoo